كون راديو أفوربياتي راديون أفوربيا كرامرسا إنترنتا سيفنا بالبال دات كام توربانيت جالتوكو أفان أماراتيف أفان أرموتين أفوربيا كان كوباسين كابسيستو مدو ديفنوتي كون راديو أفوربياتي hangatti humna warana kamnu kuni ka kenya ka dabsu mauro mototuntane ka ummato romoti ka diga juru kuni ka diga juru kana ratti kosu bushesu ka diga juru kana yotin nisun hankata melle diga namat dangala ajira dina wajin gocha ajira ka baja gochu vin ka baja gochu ve barbati sada tok kalamata ka enyu yun halle ummati romo fi dalgokoti romo ka addum summa oromo jalatti jara manijirani saatani akabrat saatani falma patta sadarka hatta motuma ethiopia olin ratti jirani isa kanas kabaja maluke nuvi tinnisa maluke nuvi birad abatu imma sani fi wan san ratti ware gaman addunya kan besu dirkama hawasa oromo fi jarmale siyasa fi wan jarmale bifaddadati jaram ka oromo hundati jenne aman nagara matage hayyadure addabl summa oromo obodaud ibsa bakajirtan maratti kan saganta kenya ordofajirtan jallatam totaf kabajam tota dagge fotota kenya attamjirtan nagan kenya kan onne ramade snaqaqab radion afurabiya kallatti hunduman afurabiya qubasin qabsisuf wan qabdu qabatte asbatetti hayyadure addabl summa oromo obodaud ibsa wolin gafif debi radion afurabiya gote kutato koffa akkasumas welud agetif tolan lekamna ega dagefoto ta kenya hangadu masaganta kenyat nolin trajecha ammagara odutti ساجروم ميركو ماتورمو سومنان سربميف بيورمو سومنان راتي فرتاميدي فاتشوراف فالليبران وان هنجريف اكتسينا ميب ساميم دي مرومو كانا دنيا راتكن بيكا مغوچونمو دركا مرومو مراكتي وامچرياتي دي ديچ ميركالانا ماموتو مان اتيوبيا راوتو حالا حماتي نتفون ساقبا ساميم University Haromat hidattot nimotuma barattot arratti rohobati guddaka kapsisan ilo ababura kesatimo makam investmentitin lobbon namatokko badun sakabasame ammodo ballenan kapso hidanno adiplisomoro magge sajru danga oromia sahumnan jabef biyoromo sakawetin rati frotame merkasa isa sarba mede fachuda fallibran hundum tsuwan dadabamef isa humnan rafulata me humnan de fachuda fjecha akkat sename ibsame kun kan ibsame radio afurabiya hayedure adable sumaromo opo dawd ibsawlitin wetaga 5 debi godet trim qawwen jamne qawwen blisomna humnan biyinu rati fulata me humnan de fanna kanjiran opo dawd yero biyi kenya gita kolonii fata naftanyatin jabe motot nabesha meshaf gorsa biyot europa tin gargaramani humnan caludan akkatur yadatani harras lollita jiru madalli humnatin kawwal hingin nejedani rum
mi jannio kanis madalli kana gedderun hardalle wan ratte hojjetumra ergejjerani boda ha toyu male madalli humna kana gedderudaf garakuteñan lolama kajrudupatani kunis melkaina gudda kate jalamuranirum kapso hidanno addibul sumaromo woggo tafurtaman darbani fgeggesa jiru keset hinjifanno jaba argamelalche seiro dubatan sabnoromon biyetti kesetti olantumma siyasa argechu sai manirum kanasiro ibsan sabnoromo gitakorone fatatin enyummasa sena safafansa akkadagatu kangodame cab sudan harra sabni kenya hala dammaqin sasa sadarka olan arrege olantumma siyasa motumma ethiopia ratti halagun fachu ragere jeleniru kanamalesu matoromo jarmiatin hammachu kamajedun woggota afurtaman darban kanatif gutumma oromia kesat karamollatuf karadoksa kara inni ittihadasa senasa afansa falmachu dandaw ratti jarame biye kesatif alat dinawlin falmi gudaka gochajiru tukaneru gama diplomasitin ummat nuromo yero jabe kunnamti halaga tokkolle kabacha kan hinturre harra kara abao dimisa gutuma addunya ratti akkanne bekamu gochudan hojin hojjetame kangati guddan ittikennamu lejeleniru biyoti america fa europa apple mirgedalana matixanif dabata motu moto voltani bratti dimuromo harra bekama tawsa obodawdipsaniru harra humna loltu abaun kabu kan bilisumma oromotif iga sa dangala sa jiru qabeenya sab oromoti kan jidana budawd kan af kabaje kennuf kayyo innati worega ma jiru addunya ratte kan bekam gochun gaf geef drikam hawas oromo marakate tukudan wamichere bersaniru takefato ta kenya walgay yo kana oslo of minneapolis titef ibs walgay sun dabarsilal chise baramotu majumsa mora galu warana blisum maromo ilal chise dable oromo kani olin tokuman hojje chura takasmas dimota kabro ilal chise ga 5 day people la radio na furabiya obodaud walingote kuta tokofa uduboda sinide sinam ke baha university harom maya ke satti baratot ne hirena ga ban ratti motuman seiran ala tarkan fi humna fudachudan hubati ka kapsi sun sa gaba fame kun kan gaba fame da patta tiksitu mirgad ala ma gam afrika yokanis hal ajichunis human rights league of the horn of africa ipsabaseni akka ipsakanat mesha kan hidatan humnotin security motuma university haroma baratota faculty water engineering dormi sani ke sati gad ergaryani boda akka sani hinsochonet marsudan guyala maf qorraf agabutin isana debu sani rayu rebicha furukutama baratota naga kanarang gausani gabasni kun ipseram hirira nagasani kesatti barattotni kun kanisan gafatan halli barumsa akkasani foyyon siyato tarkam fi humna motumman barattota kanarratti fulate mormudan gutumman barattota university haruma july afur barakumala maf kulalama kutalidne himbarnu jechudan barumsa sani cufani olaniru motumma ethiopia yero garagaratti akkarade bede debe dubatutti lammi wan biyatti gafisani karana gade fachu akka dandaniif kunis seera motumicha keessatti akka barreeffame jiru yoo dubbateyyuu namoota hiriira nagaatiin mirga isaanii gaafatan irratti tarkaanfiin yeroo fudhatamu kun isa jalqabaa miti kunatu kanumaan jiru lafa oromoo humnaan jala saamuun walqabate lubbuun baduusa gabaasni human rights league the horn of africa ibs addaa gidduu kana baaseen addeesse zoni ilu abbaaboraatti aana yaayyo bakka wiixatee jedhamtutti bakka joolleen irra taphattu mootummaan ethiopia humnaan fudhate investorootatti gurguree warree laficha fudhatanis maaltu na dhibeedhaan fayyaa namoota naannu keessumaayyuu eegumsa daa'immaniifatu eeggannaa hin godhin boolla isaan qotanii bishaanitti kuusan keessa mucaan tokkotu xuphatu lixee keessatti kufee du'uusaa haallaan gabaase chaan wogga kura freezer yuun girma jiram kun kan inni du dande kufam sore yin laficha fulatan qotani dalla atutti nijarin hafan kessatti
kufeti. Atu hiriyot nisa hinjiran tere fazariyuni yuarga musawa katubeka kanjiran jira totnina no idate warri dozeraf gredari ofani fillafasana kotaturan hirifa muchakana barbadu fille akkafedi hinagarsif nijira totnina no idate gadda faritini manirum. Kana malees iddoon awwaala atu hinafin investmenti makajirun lafturomo gurgurama jira chusa gabasni halla ifagodera. Laf nittilubbun nama badekana fudate kota kanture abbatto tawayyane lama siyataan makaan isaanis effort yokaanis endowment fund for the rehabilitation of Tigray abbata makkalakaya engineering jedaman tawusaanis hallan gabasasa ese kana kesatti addeseram alagan la foromo fudachusa chaala maltuna dibetin hojinne lafar oromo ratti hojjetu wantota fayyana maf nagummana no ratti hubati kakkabsisan kan akka hazba kemikala warsha kesati maddun hubati guddan akka gaajru kan bekamudam dagge fattota kenya budun kenya harra kanuma Hasan Baba Gamdan Dampine.
Obo Daud Ibsa, Hayidre Adablisuma Oromo, Kesuma Radio Afurabiyata Hudan, Bellaman Nuf Argamu Kesanif, Makada Gefatuta Radio Afurabiyatin, Baganagan Nuftanis Ninjena, Galatoma. Galat Kesanin Badin. Gari Ragati Obo Daud Adablisuma Oromo, Hala Ammakana Kesati, Mal Hoje Chajira. ملكاو منك أبسوه لأنه ورانا بلسما أرومو أكامين إلى لما كرا دبلوماسي هو مرغي أباون غنفتيف غفون إسا مدته مالي هواسي أرومو كأبسو بلسما أرومو كيساتي أكا قودة فدتو مال تهجتا ماجرا غاري طياتا adabul summa oromo amma mal hojjeta jira kajedu adabul summa oromo erga saganta siyasa sababate motumma colonel fata okan gabro fata ethiopia wajin lola radikira lolli kun wagga afurtam erga nura erga jal kabeti adabul summa oromo techu koti lolli kuni takka on takka gat zakno ta hedun isamudata akachitti ade majira lolli kuni bifa hunda ni de majira tokko kara adabul summa oromo sena ra akasena takka ummat oromotti mirga yokani mo sovereignty ra sarbami sana de pachuda ka ittisena me ne tana bakka saganta siyasati akasaganta siyasati bafate erga oga futama tijira isakana sovereignty kana de bifachu fi lolati sena me kana humnani ka sovereignty kun rakat bamnani akibra dat bamnan humnan de fachu khajedu rakat ename daganta siyasa awane de lolli kuni lola siyasa aka siyasa ti ka colony fatan siyasa sa ummat oromo ratti fe sana ufra de chasu sunis enima oromo de bisu
مرغافي كبجا اورموت دي بسوداسي لولا سنا لولا سياسا سيناسا دي فچو كان فكاتا هري مرغا هري مرتفنا امه اورمو دمكي ساسا القاسني خدينا جبسني كا اورمو القاسو الدنيا تبيسو كجرو كان كجل كبسنا اتفو فجرا اني كون هر صدركا اولانا غه امتي اورمو دمكي ساسا صدركا اولانا غه كدور انما سان بيغ نسوني صدركا اولانا هر اولان توما سياسا موت ماتيو بيرتي حالا غنفتو كيس جرا قسياسات دي جودا سيناسا غدد عبتو افانسا ببل دي فتو سيناسا جالات دي فتو نماسا دي فتو اكا ورمو دي قد فتابو نانو غاف افريكا الدنيا تيتو بيا كيس تيكانا سادر قاولا ناتي تركان فتشيسا جرا نيكاني جارميا دا امتي ورمو جارميا امتي ورمو جارميا دان همتشيسو كجدو سانا ka adibis mauromo gaftam fundra jal kabe harra oromia gutu hawasa kenya bifa addan odoksa fi ifada wani ada sarati sena sarati afan sarati mirga sarati kana ratti akata tifal machu danda utti ijaruda nikuni jarmia dargagotha jarmia matele oromia kututti dirir sudan ummat oromo mirga kana sirisu kuni biya ke satti falma olana dina wajingoda majuru ke satti da nikan ka lola ka lola hitanno sana ichuda nikuni ummat oromo ga fachabe jalkabe hangarra harka kulladan kalulajur harle kana hinhalu karamata kenya gafachabe warri nuchabse mesha sadarka olana golsa warana sadarka olana irosanati warra koloni fattota europa warra diha wajji walittida tani wa nuchabsani fi akka mesha olana takani santi tani nuchabsani nuti gafas bovi goradefi wani tani durata patte lolli chalanko lolli khara arsi lolli khara mecha ke satitate hundi sathu khawalgi tumiti lola worofani kol furra humna kolone fatata na chapsufu anije tamaisana harralle sadarka sanati mizan gafas dabe suni oromo da farle bakatinde bine inni kuni kafun duratti nuhafe jurta ichura ikwejini kana jiji roof kana akami jijjira meesha gudda warana gudda ijarame gafas nuchabse harralle motumma nuti lollu afrika ke setti kawarana lakopsanis hitannonis warra gudda jedaman ke sadarka lamma fata da fata jurda ijuda motumma woyane mizan ni gafas dabe suni angarra in sirradne kanu eggatu da ijura kawromotti akadabli summa oromotti mo milkaina قصو هدنو اتقا فتسوني ملكايني قصو قرا قافة جلقم نراتي قافني نوتي افرتي اركنو يوكان اف دندو دان سلف كونتين هدنو الاغار ارغنن قمنو دين را اهي قجو دان لولو كا امت كين راتي بوسي ارغم را ميشا في رساسة بتاتاني لولو كانا كاتيو turame enni kunat alle wangi tirame injuru hata oti lolle akasitti lollu karadina adabisma oromo warana safi humnasan akka capsu fi di facasu khajedu sana hanga amma akka milkofne irratti mirga arganne orome agutu kesatti kuni jiratu fi din irratti din kana humnasa kesa de mufi kanarratti gara kunturatti milki argamuf kufata de mukhajadu falma idanno sanatti fufu kajaduda kanarratti milkofnirra
Oromia guutu keessatti falmaa jirra kuni milkaa'ina isaati itti puufakuuni. Hanga miizanni sun bifa biraan rakkinni uummata Oromoo furame yookaan immoo miizanni kun akka biraatti kweeshiniin kun jijjiiramutti hin dhaabbatu kun falmaan kun itti fufaa jechuudha kana jechuudha. Karaa diplomaasii ka jettee gaafattee karaa diplomaasii adda bilisummaa Oromoo bakkirraa jalqabee uummati Oromoo quunnamtii alagaa tokkollee kan hin qabne yerootti diinni keenya nu cabse zeeroorraa ka'ee isa kanarraa ka'ee adda bilisummaa Oromoo gaafa jalqabirraatii ka'ee naannoo gaafa Afrikaatti bakka adda addaatti quunnamtii akkiqqaa mootummoota sadarkaa adda addaatti takka ol ka'aa takka gadi bu'aa inni kun haaluma qabsoo keessa sadarkaa addunyaa kanattis immoo bakkoota hedduutti Awurooppaatti Ameerikaa keessatti quunnamtii alagaa wajjin ka sagaleen Oromoo tasa dhagahamee hin beekne amma sadarkaa waajjira qabaate dhimma isaa waajjiroota adda addaa ka mootummaa ka warra mirga ilma namaa falmanii UN institutions yookaan immoo waajjiroota UN ni jiran bakkoota adda addaatti dhimma Oromoo mirga Oromoo irra ejjetamee ka biyya keessatti daba hojjetamaa jiru dhimma uummata keenya yeroo adda addaatti beeksisu dhiheessu kanarratti milkaa'ina argamee jira. Haa ta'uuti inni kunis haala miizaana humna wajjin deemaa akka beekamu sadarkaa olaanaatti gidduudhaaf 1 minute remaining. Itoophiyaa ka jedhamu kun ka sadarkaa addunyaatti gaduuf dhaabee jiru sana cabsanii deemanii irra aanuudhaaf humna miizaan humnaa sana caalaatti jijjiiru akka barbaachisu beekamaadha. Haa ta'uuti dhimma Oromoo bakka hedduutti kaafne sadarkaa addunyaatti beeksisu irratti adda bilisummaa Oromoo asiin gaheera jennee amanna. Kaanni ka hawaasa Oromoo qabsoodhaaf hiriirsuu ala kanatti jettee inni kunis waggaa 20 dura bakka inni ture bakka barattoota fakkeenyaaf Awurooppaa keessatti waldaa barattoota Oromoo Ameerikaa keessattis akkasuma waldaa barattoota Oromoo sadarkaa kana sadarkaa gadi sanuu namoota xiqqaa warra kanaaf waggaa 20 dura yeroo qabsoo sana dura ka ture sadarkaa barattoota yookaan waldaa barattoota ati ka adda bilisummaa Oromoo wajjin sunu warra muratoo ta'anii isaati asitti waggaa 20 asitti jijjiiramni hedduun ta'era tattaafata adda bilisummaa Oromoo godhuun tattaafata jaarmeeliin bilisummaaf lolan yookaan bilisummaaf dhaabbatan biroos godhaniin koominitiileen bakka adda addaa jiranii akkasumas immoo waldaa bifa adda addaatiin ijaaramee jiru sadarkaa xiqqaattis haa ta'u waldaa dubartoota ka dargaggoota ka adda bilisummaa Oromoos tattaafatee ka kaanis tattaafatanii isaan kun hundi qabsoo keessatti qooda guddaa kennu dhimma uummata isaanii irratti hiriira bahu dhimma uummata isaanii irratti mirgi Oromoo fi mirgi uummatoota biraa yeroo dhiibamaa jiru waggaa kana hunda keessatti sanaaf falmuu iyyatu kun hundi qabsicha ka adda bilisummaa Oromoo bu'uura isaa lafa kaa'e irraatiiti. Rakkinoonni jiru rakkinoonni yeroo adda addaatti mudatu ol ka'aa gadi bu'aa hirmaannaan hawaasaa kuni inni kuni qilleensa qabsoo qilleensa hafuura sabatiinsa qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessa jiru waliin deema takka gadi bu'aa takka ol ka'aa takka ni jeeqama takka mooyyuu hirmaannaa gaarii qabaata kuni itti fufaa waanni tokko waanni irratti namni hundi walii galu garuu mirga Oromoo irratti hundi sosoo'insa irratti walii gala isa kana bu'uurasaa adda bilisummaa Oromootti ijaare adda bilisummaa Oromoo lafa kaa'ee warri kaanis qooda keessaa qabaatanillee
haala har keessa jiru keessatti immoo karaa adda bilisummaa oromoo isa kana qabsoo biyya keessatti ta'uun hiriira bahuu mirga ummataaf oromoof falmuu waraana bilisummaa oromootiif gumaacha kennisiisu isa kana itti fufnee jirta. Bakka waggaa 10 dura ture irraati takka gadi bu'aa takka ol ka'aa akkasitti jirta. Kuni waan hin haalamne. Gaariidha gaatee obbo Daawud. Karaa adda addaa waa'ee yookiin immoo mooraa seenuu waraanaa irratti namoonni hedduun yaada garaa garaa kaasu. Kana irratti karaa keessan yaadi dhiyaatu maal fakkaata? Gaariidha. Yaadi mooraa seenuu yaada adda bilisummaa Oromoo chaartara seenuu waliin walitti hidhataadha. Isa kana akka dhaabaatti haa ta'u akka nam tokkootti lubbuu namoota kumaatamaan lakkaa'amanii dararama namoota kumaatamaan lakkaa'amanii hidhamuu fi toorcharri ta'uu namoota kumaatamaan lakkaa'amanii jaarmee adda bilisummaa Oromoo akka jaarmeetti miidhama irra gahuu kana hunda waan ilaaluu fi kun immoo adda bilisummaa Oromoo fi hoogganasaa waan ilaaluu fi akka jaarmeetti dhimma kana ilaallee akka jaarmeetti waan uummataaf ibsamu waan miseensotaaf ibsamu gaafatama bakkatti akka gamtaatti fudhatan akka gamtaatti akka mata mataattis fudhatan akka mata mataatti isa kana sirnatti goonee bifatti goonee xumurachuudhaafi tattaafanneerraa tattaafatinsa sana keessatti yeroo jalqabaatiif kora 1998 ta'e sana irratti ka'ee ka'insa sana keessatti koreetutti ijaarame dhimma kana kanaan duras burqaa irratti nu gaafatanii ibsineerra koree koratu ijaare kora sabaa jechuun ijaarame adda bilisummaa Oromoo keessatti aangoo ol-aanaa akka qabu jechuudha isatu ijaare. Haa ta'uuti koreen kun akka barbaadame sanatti namoota dhimmi kun ilaalu hunda keessattuu warra dhimmi kun ilaalu sadarkaa olaanaatti isaan kana gaafattee gabaasaa ishee kora 2004 ta'uu irratti kan dhiyeessuun itti ture dhiyeessuu hin dandeenye namooti kun koopireetin goone. Kanarraati korri 2004 suni yeroo haalli anjuutti akka xumurritti godhamu dhimmi kun bifa sirna qabuu fi bifa jaarmeen kan jedhu irraa si hambise. Amma egaa kan hin ibsuutti seenuu fi akkasitti kaqadaannee hambifneerru suni amma babbanamee reedoo irrattii fi waan adda addaa irratti himamaa jira. Kan hin himu kun egaa waan na gaafattee fi akkuma nama tokkotti yaada kennatu nama waan sana keessatti qooda fudhateetiin malee akka jaarmeetti murtiin jiru sichitti deebi'ame xumurritti godhamu jira waan jedhameef. Egaa akka nam tokkotti yeroon itti deebi'u waan mooraa seenuu waan adda bilisummaa Oromoo chaartara seenuu wajjin wal qabataadha jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo chaartara otoo hin seeniin dura akka inni itti of ijaaree ture koree dhihaa kan miseensota gumii sabaa gara nama 20 qabu koree gidduu jedhame immoo baha kan obbolee jiru kan hayyu duree adda bilisummaa Oromoo jaalgalaa isaan hoogganamu gara nama 27 akkas damee 8 kan qabu kana kora sabaa lammaffaa irratti kan ijaarame. Koreen dhihaa koree hojii raawwachiiftuu kan mataa ishee qabdi. Ittaanaa Yuduree Jaallee Cholataatiin hoogganamti. Ittaanaa Yuduree Jaallee Cholataa ajajaa olaanaa waraana dhihaati. Darbee immoo koree gidduu yookaan gumii sabaa gaafasi gara nama 20 sana kan hoogganu isadha. Koree hojii raawwachiiftuu dhihaa yookaan waajjira dhihaa kan jedhu isatu waanidha. Akkasitti of ijaarree otoo jirruuti chaartara seenuu kan jedhu sun as bahee. Chaartara seenuu as bahuu dura chaartara sana seenuudhaa fi kan nuu dhiyeesse Jaalleen Cholti isa ilaalaa isaatu nuu dhiyeesse. Kuni
August Sagaltam Kesa Kanut Yese Warra Gara Gara Sudan Kanati Wamamed Ake Dimota Kanati PLF EPLF Walin Wan Hasani Charter Senu Wajet Mufi Walin Karatia Lolu Kajet Kana Fude Rufe Termi San Lafakani Kesa Tuti PLF Termi San Oil 58 Sani Asin Karar Iha Rufani Lolu ka lola musana ke settimo biya ke nyake setti isan o period ru jaru jal kabaniru ummata jaru o jisaasa o jechu kan hunda akatar mitri esani darbe umna lola musana ga mesha boja mulle kata tirmatan wan ifan injuru waluma gala TPLF mo sanadura hariron OLF link up to gari miti kuni kuni wante efi koren giddu yero sanatti tharminu ftihate suni fudata misawarin kamne reject gone tokkana kalamata wani kayo tin ijarabne saganta siyasa dabsuma oromo ilaluda isakana saganta siyasa kenya kabanne senne kana ratti ojichu ratti wan ifan jiratu kabaw to saganta kenya jijirin kajeduda Sekarang aku seperti infudar nero seperti cilloluni sahaja. Karena kita juga tetapi karena murti karena furat ini bejar lencioni. Ergasi tuturame tipelepu warana kara bojam sente capsite. Sename chatara senundir kita halatu akasituani ta ekajun London akani nuti debani jalenchova kana walgahi ratti murtefanna kana finfinne to largine akaliti khane finfinne senne hala ifan tani tokkon senne erga senne timo wan senne sana ajja hoganati hojjichu kamna hojjenne hata uti wanni wani garin chatara senu sun akuma jurutti jiraate ummata kakkabu saganta ofii kakkabu kajedu jalkabu ma sen sarrati fi akkata sen sarrati addubus moro mo kaca satti tiaba ka ijara me juru sun tiga me juda kuni midamni addubus ma oromo fi digamin si fi bara chatara sana kachatara yero bani sakabanit yero chatara ke jurus akata tiwan tejabo murtan sana ke cha sang kundi gam rati bakata mo khabra bu hankatu yero chatara ke sadus maro mo adus maro mo takacha sat hojju chunda deni khati asuna khati ati injuru di game khabakasa bu emo khati afi bahasu walit dabalame wa tu kuntol famne kanafi akitti sename akitti kesa turame fi akitti wante du mumurta esuni kanatti da tada chuda gara mora tega kaga fatte sanatiro sen wari yad akuma senne ni lolo ti fi ukasi fi wajira adbis mawro mo bakadda datti banatu kesatti dabbalenza ajje famu wajirri tikukaun bakaitu ti talate kana tifelle fojolit kakasu ke setti fallida bame kana fi ogani finfinne juru yero san ogas tre fuyu jel kamna mal waya halli ke san oton jel kabim bobora utti jira ka jiru katun ifelle toko dufe adul smoro mo jimari go de informal mana doctor tadesa ke sagota mena yadata suni ogast 1991 hasa masa kesa warani hunti yomora tigale ummati yo pilisata e ka dabolloni siyasa fi jarmele siyasa pilisata ari ojjeta male wan kunni garani tide mugari mit kajedu kai o lfc iplf kututti kun warra delegation iplf timaka kanar fi o lf mariatu du fe kututti kane ka osana yadatta sunni august kes utma kuni sojirra ton olin ibe tipe le fitti sotum ka in wa furmata soton argatin de ne
loloti guguddan khara tiyata ni loloti guguddan khara bahata ni kan gidduti waran EPLF TPLF yu waran biya jedame lasame kwana hunda bifa addadati momurtae sana khe satte gagara February 1992 natti fakkata ani karatiya sanangira makale erga ayana gudda tokko acci turani devi aniti jede kajadu tagenye acitti mora senu kajadu murtin ufu safi waranne kamora senu kajadu takahame ga one formally kaasan ifani suwan injire fi karatiya sana akasitti tufe na moorat takka galu jedame waranni moorat nu kenname khara tokko khara timmati tokko mo khara horro giddati akasitti waran all of it adan kae garasanatti akadde godame chuta brigade ka brigadin tokko fi humnawai khara jimma brigade tokko fi chiwran tokko mo gara horro kaani mo nanno dambidollo fi gara begeete chuta yeropun tau meshan warana karamanti rata fanjin kana fakkata ka warana itanno sachmatta wa namni ka sin yuru basi autobusi dan wanka mani fi chuta akasitti nutti dufe ro dufetti akata timurta e fakkata tu annita e imbeku garu murtin sa dufe akasitti mora ke sagadame e chuta gewanti ifan takatati lafata ame ka TPLF ni sena kajeta me sunisafe katya tin dubatta warani diha ega bakka rasasa safi bakka mesha sarati akasma kafa me idanno muti sarra jurtu kofan de musa na yadatta warani kis akatukotti ifa utuntai kanarra ka kae warani diha ka ka jimma kubate fi ka horro kubate fi ka asi demdollo fi wa begitta fi duba samoti waran TPLF duran kufe ka kubate aso sa kubate kunun duwal sene akasitti wan urjaji na kesa sene communication networking sa ajaji sa command wan ni sa kunun di duranu akato kotta era mamma aduma sa addanti kite chuda akasitti morat sename mora galun hala confusion ke gairo san ka abdatame ka TPLF ni sene jedame himame ka TPLF ton sene na fe waran gudi mok sitti wani ta e mora sene chuta sana godame ji a tokon turre adbusma oromo motuma ke sabe jedame mora akatati bahame lola sename takasma confusion aja jinjuru utasan injuru puan injuru karatia akasiti confusion idan mora sene confusion idan mora tibane gartu gartu nakatati wala manun lole male namne chasan sas duru garawaga tokko gaira chasan sairga bakkarati soso e digame department len turanunti daga confusion tenani hala kasin hala confusion in charter senne hala confusion in mora senne hala confusion ida mora bare akasti fajani apne gari dagati patwani jechu danda uskan makanam tokot kanin argevi kan observe go detailing sa kitaba la masadita acho gari do podau dagati karabratin abaun hankina jarmiya qabachu isatu hima majira kanafi sababni dihate yokin sababni kennamne mu tanno dabu fi ijar sakan oromo hinta initti fayedamu yokin halagara irkifachu ta usatu hima me kanafi debin ke samali sagantan siyasa abao bara afurtama boda hala adunya af hala nanno amajjira mi kana ke satti ni hojjeta jettu ho kajeru daga finke nyannitte hanuga ngare ne kadura khaja khajar me asana khajar me a ummat oromo se adbisma oromo ummato takani ra adda
تهون دندو متوت خان جارميا يو تورفچو دنداني جارميا كوني مويو خبرنيست ك بفبران كا دارتير قتيست هاس مكيستا نموتا بهني ني كتولفمو كادبل سما اورمو سكسمتي كا يالمي كا تي بي ال اف فا اي بي ال اف فا يالني تاري اكها سات ادا اوت كبو في ادا امتي اورمو كبد تاون وا مغرغر امتي كاد كان ني كبات وانا لا فرتيس كارغني كانو هانكنا جارميا كجتو حالا جيو بوليتيكا في حالا دبل سما اورمو كيسبت جل كبر هانكني جارميا درو اتد ادم سما اورمو في كابسو بل سما اورمو ادم سما اورمو نوغنم سمودتير كوني توكو اكا جيو بوليتيكا تي مرفا ما كيسا كان هوجت شو كان ني بوري فامي ادم سما اورمو فينفينيت بوري فامي مفينفينيت رو بوري فامي تي غراغر ما كابا كا دوبے او پان سنچری جار میں قبو فی جار میں ممر کو مکے ست جل کبے گٹو کا دوبے قبو دوبے کبا ورکنا سمودتو تی سی موتن نو س کا ورکانیس ارگتو دا فلینج سا ٹریننگ چو پوتی کا جار میں ساتو کورانا ان دوبے قبو کن ایڈوانٹیج گٹا کا سنچری قبو او کان بیو تبرات کا کرتے او کان جار میں برات کا کرتے فكين يغارين توكو تي بي ال اف تي بي ال اف تي بي ال اف تركاتي لينج سب هتو ورانا سا دربي مو يرو ركن ني سمودا توتي ادرمنا كان كان ني غوتتي تي بي ال اف راتي ادم سمارو مو كان نقبو كان راتي انفورتونيت جارمن جل قبا فنفني كي ستي جل قبا فنفني كي ستي كجل قبا سوني تريرو بوتي اكوما سينا ربي كمو hoganisa waregama senu hogani olanan ayudre tan ayudre ora jarmicha socho san sankuni koreo jira wachistu namashan torbata mi torba filaman cover ero filaman ke santure jalmagarsa bari durata etanan jalgada gamada barresan jallecho مثل صوتي كان مثل صوني وري وري political military council سوني جال مهي عبدو في جال بارو دا سامكون هنتي دوماني جال لينجو قفاتو هفته غرا 1980 رو تاوتي جبت كوني كراسي قد دا كوني موتانو دا بنسا في دندتي دا بنسا راو تنتاني ركينا جو political اتو عمر راتي جودا Achisi Rakina Kana Sene 1980 Hanga 1989 Korasaba Lamafa Gut Sanati Kanagituti Chasa before the Dati Rakina Jarme before the Dati in Kapsogu Chavia Dibs Moromo Sunu Karaba Marfa Makesa Karati Asimo قاوتي قوسداني تنما بابتو قواتو مالي دو بيساتين كا موريسا بوتو اسبيل للو لما بي اكاسو تاي تاسا ورانا في تياسا قبسو سوچو سو تولكي ركرالا جو بني كا هستري ساتي جو دا نا ساد تمي ساقل رتي مو كان اندا فراتي كورسابا كجل كبا بوداتي هوغن افا هيرا افا تاسا افا humna warana guddata deema jiru kara lachu kana atpase rakune wani hankina fi mali kana hunda irana deeme raachu rak majar ba bira kunu ufirattir kanno ragudansa ke satti juna kune hata uti ni kune ro chartara deebe gutuma tunkutau marfama kesese ogane dun waregamu kana modebise bakatti debise jarmya sana hogana ifati chaasa ifati debisuda fi anga sagal tami saddeti turame jura kora sagal tami saddeti kana fi waraknoti guddan wani raknota hankina mutanno ka muranno malin abin sasan keso suntane rakinota
marfama kesa kapsom bilsumma oromo socho usarati chuda kasitti nu badal karamata kiya isa gara gara kuni amalle bakka kakesa bane chaasa ifasi ogani fafan hajrat male rakina jo politika tan kesa wanin ba ini thi ragudda rakna jo politika thi tenani jati damale kasichi khara hetu challenges ade garsa dabu one equation sana jiji rujete sele dubatte sadarka olana thidanno tan kanul nulala juru warana africa kesa lama fairo dargi tokofa fi lama fajru amalle sunin jira hidanno sa kaskana ka jiji ru amalle suni tabamun kapsobilisma oromo hogana sarratti wa hundaka dattabinsa takka focus godu kapsichi soma waitu kambani ummatichi swana kasi tolfacho kam hindadde nyi fakke samale inumau ka akka kapsobilisma oromo fi ka kadbilisma oromo muranno guddan halo tarakina akasi kesa kapsichi akasi jiraachise motuma ethiopia raf challenge gudda taunsa dandeetti gudda da jede en fudatta karamata kiya kuni seena la fajru wanta e nyu yu halun ditto humna kasi fi motuma kasi ka lola jiru sadar ka kasi tikapson sa garafun dratte abdi ka agar si sa jiru ka saganta siyasati ka atikate ka saganta siyasa kuni ka ninni tolfame torbatame afuri kora bure sa torbatame jarratti murtae amended tae kasitti fajae gafas katha esuni saganta siyasa ka bahe suni wan ifa lafakae sunis hawasi oromo kana fakkata guddin nisa bakkani gaheju hariron hawasa oromo ummat oromo fi motumma ethiopia inni jala juru kun hariironsa hariro kolone fatasi kolone fatamati yo kan gabrom safi gabromati sababansas motumma nuchapse humna nuchapse humna kanuchapse kunimo berlin conference irti hirmate deggarsa warra afrika hirmade kirchate sana kennamefi sababani kennamefi achirra kagaira kan akasitti chabe ummate romo kachapse sunis akasitti chabse kanafi motumma kunne nu kolone fata nu moyu ka chamne kolone fata mada hariro kana jijiru fadbisma oromo ijarame ake kisa mirghre murte fanna ummate oromo mirkane sun motumma wala bata akan ijaratu democratic republic of oromia ijaru kana ufijare adibisma oromo kajet kana hariron motumma ethiopia fi oromo gitu gafas akasitti lafataisu narralle injijiramne ummate oromo gabrom fatada biye sarratti watoko ajajan kabu kabeny sarratti ajajan kabu enyumma sarratti ajajan kabu kanafi gafas kaya jedame sovereignty humna nurra sarbame fudatame sana defachu kalani jalabane bilisabawuni motumma kenya ijaratu kanar ijaramne jeda kuni arqalle bakuma jira jede namana karamata kiya adibisma oromos yero addatti sagantaza wante tikka kesati ha waye fatumale sagantan siyasa adibisma oromo qabate demu mirga remu tefanna ummato oromo mirkanaye democratic republic of oromia ijaru kajet sun kagabas labataye harle adibisma oromo har kajiracho sagantan siyasa zas kanin jetu kana kuni arironne suni jijirame lakke nuti bile sabane ra yokan ariron kuni jijirame akasitu wayaira kajedu ka amansisu matoro mamansisu dufu ka bawan amansisu jira jenden amannu ariron kenyarra motuman ti pelef ango dargin kabusana irra hudatte bakuma sabute akasitti ariron oromo fi motuma ethiopia state of ethiopia colony kuni injijirame bakuma jira yeda Thank you.
Damsan kabani oromo tamara Kamba kan iha barbada wal bara Gabruma rabuf kapsa ufirira Gabruma rabuf kapsa ufirira Nam sapo gini upo hunda vira Lupun jira ne turule wal karra Iba miti gori na jina dara Thank you.
ጌፈቶተ ኬኛ ቆፒን ኬኛራ ከኖማ ቆፒን አፋና ማረፋ ቆፓት ቆፓይ ስኔከታ ዋኤ ሰገንታ ኬኛ ያደዮካንስ ጋፊዮ ቀባተን ኑበረሳ ኢሜይሊን ኬኛ contact@safeandbalbal.com ፉል ኢንተርኔት ኬኛሞ www.safeandbalbal.com ሃንግ ሰገንታ ኬኛ ታኑት ወልትሬብኑቲ ቶርባንጋሪ ስኒፋዊና Thank you.